Firii ta'een jiraadha. Firii ta'een deema. Irkoon qabu, irkoos hin barbaadu. Confidence, power, successful. Amma teessoo qabna, akkuma isinitti himaa ture. Si wajjin jirra, si wajji qabsooynaa warri jettan takka takka naa barreessa. Waan irra qabsooynu isinitti hima amma. Qabsoo biyyaa. Waraana keessan kaafadhaa. Caammaa keessan hidhadhaa. Surree teessan qat godhadhaa. Waan qabdan qopheeffadhaa. Amma lolaaf yaanaa jechuudha. Waraanaaf yaanaa jechuudha amma. Asammaa warri si wajjin qabsooynu jettan takka takka, warri si wajjin qabsooynu jettan ammoo lama lama naa barreessaa. Waan irra qabsooynu naa isinitti himaa. Warri karaa tokkollee keessa hin jirru jettan sadi sadi naa barreessaa. Laal, waan hin jira, dhaggeeffadha sirriitti. Dhiifamaa, mana tokko keessaan jira beektaa, mana golgee tokko keessaan jira. Sagaleen kiyya ni baay'ata. Baay'atee kan deemu ni beekaa. Manni sagalee ni galaa qabeeti haa haa godha sagalee kiyya. Suutaan isinitti haasawarra. Wayin adda isinii baasa waan ta'eef. Si wajji qabsooyna warri jettan takka takka naa barreessitan. Si wajjin qabsooynuu warri jettan ammoo lama lama naa barreessitan. Takkallee yoo keessa hin jirru, teenyee ilaallee zanaa fataa jechuu barbaanna warri jettan ammoo sadi sadi naa barreessaa. Yalla, isin ilaala. Wallahi isin ilaala irra. Ammas osoo sobnetti. Hin sobina, ammas rabbii isin argaa, hin sobina, irraan isin deemaa, dhaggeeffadha. Dabbaala si wajji jirraa, si wajji qabsoofna hoo jette takka takka naa barreessita. An si wajjin qabsaa'uu yoo naan jette immoo lama lama naa barreessita. Takkallee keessaa hin jiru, taa'eetumaan tiyyaan dalagachaa ifumaa silaalaa fataa zanaa jeetuma isinuma koblaatuma qoosaa teessan qofa hordofa jennaan sadi sadi naa barreessi. Komentii ilaala amma ka caalu gaa. Komentii keessan ka caalu ilaala amma. Wayyoo wayyoo. Sadi sadi maali? Aboo, ummata bushtii, ummata hattuu jechuudha isiniin kun, wallaahi laaziim. Bakka koblaa fi taphaa fi zanaa fataa jechuu qofaaf nu jala yaatanii jechuudha bari isin. Okay, amma gaa kanaa goone. Warri naa wajjin qabsaa'us nama muraasa. Warri naa wajjin qabsaa'u hin deemnes nama muraasa. Irra guddaan keessan zanaa fataa, kofla, tapha, yeroo dabarsuu, kaanis dalagachuu, kaan makiinaa isaa oofuu, kaan buna isaa dhuguu. Bakka waan jiraa qofatti abbaan fedhe waan fedhe haasa'u, bohaareetuma jiru tana dabarsuu qofa barbaada jechuudha irra guddaan keessan. Thank you. Ani warra kana kanaan jaalladha. In politics. Amma gaa maal godhe isin fakkaata? Warra zanaa fataa jee yeroo isaa dabarsuu barbaadu kana suuta suuta barsiifna. Jarri kun tokkoffaa wallaalan qaban, lammaffaa dayyuusan qaban, poolitikaa barachuu danda'an, dhugaa adda baafachuu danda'an, gaafa hubatan ammoo waraana keenya ta'uu danda'an. Ammatti taa'atuma dhageeffadhaa, koflaa, taphadhaa, yeroo dabarsaa, fataa zanaa ja'aati dhugaa fi soba qofa garuu addaan baafachaa deema. Gara agandaa keenyaatti yoo as ni deebi'e, jara keenya, mee waan takkaan isin gaafadha, osuman sobnetti. Mee osoon sobnetti, amma isin namni 700 kaas jirtan kun, mee qoy, mee nama 700 kana keessaa namni islaamaa lakkoofsa shan shan naa barreessaa. Namni islaamaa lakkoofsa shan shan naa barreessaa. Namni islaamaa nama 700 kana keessaa. Namni islaamaa ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah warri jettan lakkoofsa shan shan naa barreessaa, namni islaamaa. Okay. Allahu akbar. Allahu akbar. በጣምነት በጣም ሁሉም ሙስሊም ነው። Intala tana ibsa abbaa jaalalaattis jaalaa jiru jechuu dhageenye isiniif finna isaa sagantaa isaa. Okay. Irra hedduun keessan islaamaa, thank you very much. Okay, mee warri kiristaanaa torba torba naa barreessaa. Ijoolleen kiristaanaa ta'a isin irra jirtanii torba torba naa barreessaa, guys. Kiristaanni tokkollee ni jira nama 800 kana keessa. Kiristaanni waaqeffataa, yaani pheen maali gaa, pheenxee, ortodoksii waluma tokko, lakkoofsa 7 barreessaa beeku takka. Kiristaanni, warra kiristaanaa lakkoofsa 7. Okay. Nama lama argeetiin jira kiristaanaa. Laa ilaaha illallah, kiristaana gannaa namni islaamaa hundi lakkoofsa 7 barreessa. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Taragaaggaa, akkana adda baafadhu, dura waan an dubbachuu deemu hin jarjarin, komentiin godhin akkanumatti. Ijoolleen kiristaanaa, warri waaqeffataa, warri pheenxee, warri ortodoksii obsineet faa, thank you. Boontuu sikkoo mandoo, sikkoo mandoon kiristaanaa ni qabdi. Sikkoo mandoon kiristaanaa ni qabdi. Oh, Arsii keessa ni jira, garuu Baalee keessa hedduun jiru. Yaa. Okay. Amma akka feetanuu taha, islaamaas taha, kiristaanaas taha, rakkoon qabu, irra guddaan keessan garuu musliima. Hayyee, waan takkaan isin gaafachuu deema amma. Amantaatti amante san sodaatteetuma. Yaada kan keetti naa dabaltee waan takkitti qofaa naa himta, waan ani si gaafadhu kana sirna dhaggeeffadhu. Mee jara keenya, osoon sobnetti akka hubannaa fi ilaalchaa fi yaada keetitti intala tana Fatuun gaafa Somaalee keessaa fuudhee Duubaay geessu namummaaf gargaare, sadaqaaf godheef moo jaalalaan wal janaajjananiiti jaalalaan Duubaay geesse? Asirratti gaammas akkaan itti adda isin baafadhu hin qabu. Warri sadaqaa namummaa gargaaree geesse jettan haqa rabbisanii shannaa barreessi. Lakkii, wal janaajjananiituma wal jaalataniituma osuma waliin taphatanuu wal geessan warri jettan ammoo sadinaa barreessaa. Jaalalaa warri jettan lakkoofsa 3, obbolummaa minaamni warri jettanii kijibuu barbaadan ammoo lakkoofsa shannaa barreessaa. Dhugumatti amantaatti amantan sanni sodaattan moo hin sodaattanii isin ilaala. Sammuu hoonii qabdan moo hin qabdanii isin ilaala. Rizqoo Rizqoo, lakkoofsa 5 moo obbolummaadhaaf itti sadaqatee sadaqaadhaaf Duubaay geesse? Warri lakkoofsa 3 barreesse, warri lakkoofsa 5 barreesse, irraan isin deebi'an na dhaggeeffadhaa, na dhaggeeffachaa hin jirtanii bara. Sadaqaatti sadaqatee sadaqummaadhaaf Duubaay geesse warri jettan lakkoofsa 5. Aboo, wal jaraa jedhaniiti lubbuyyee waliin jaanii zanaa fataa wal godhanii Duubaay wal geessan warri jettan lakkoofsa 3. Hay! Maal rakkoo qaba, haqa dubbannaa. Hay! Rabbi naqarraa gara bane. Thank you, warri lakkoofsa 3 kunoo irra caaltanii jirtan, amma warra lakkoofsa 5 daffartanii jirtan. Warra lakkoofsa 5 daffartanii jirtan. Amma warri lakkoofsa 5 barreessaa jirtan kun wallaahi warabbal ka'abaa ni kijibdan, ni sobdan. Sadaqatee hin geessine, obbolummaaf hin geessine, gargaarsa namummaatii miti, in just like ጀና ጀና በፍቅር በማለት በፍቅር ነው። ናት ብዳን ናት ልብዳንሽ eenyutu dhugaa himuu hin dandeenye? Wakabaa waree እንዴ ፋራ ልጅ ጀናጀንtet shakaashaktet dalagaa Somaalee dhorgitet hirriba kuttet waxii waxak gootee sigale moo singal sigale moo singalle, amma waxii waxak gootee ol kaaftee dhaabdee hirriba dhorgitee Dubaay geessite. Bushti bullaa hay naa ትንሽ ነው ፋራ።